Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa oduu sa'aatii kana waliin Antaaddasa Tarrafaati nu wajjin tura. Manni marii bakka bu'oota uummataa guyyaa boruu muudamtoota ministeerotaa akka raggaasisuu himame. Manni marichaa walgahii idilee bara hojii waggaa 5ffaa walgahii isaa marsaa 14ffaa boruu taa'uun muudamtoota kan raggaasisu. Kana malees ajandaalee garagaraas ilaaluun murtoo ni dabarsaa jedhameera. Muudamaa ministeerotaatiin dabalatattis muudamaa koomishinara koomishinii naamusaa fi farraa malaammaltummaa akkasumas miseensota hooggansaa boordii dhaabbata pireesii Itoophiyaa qorachuun akka raggaasisu himameera. Odeeffannichi kan mana marii bakka bu'oota uummataati. Piroojeektiin misoomaa magariisaa Shaggar piroojeektoota birootiifis fakkeenyadha jedhame. Hooggantoonni giddugaleessaa paartii badhaadhinaa naannoo Oromiyaa piroojeektii misoomaa magariisaa Shaggarii fi paarkii tokkummaa daawwatanii jiru. Aliyyi Daddafoo dabalata qaba. Guyyoottan 15 godinaalee Oromiyaa garagaraatti leenjii irra kan turan hooggantoonni giddugaleessaa paartii badhaadhinaa kan naannoo Oromiyaa xumura leenjii isaanii irratti gara magaalaa Finfinnee dhufuudhaan piroojeektii misooma magariisaa Shaggar kan hojjetamaa jiruu fi paarkii tokkummaa masara mootummaa keessatti argamu daawwatanii jiru. Daawwannaa kanaanis kan gammadan ta'uu ni dubbatu. Daawwannaan asii baay'ee nama dhiba. Keessumaa kan Inxooxxoo paarkiin kun bakka itti namni fayyaa isaa eeggatu, bakka itti namni bashannanu, bakka itti namni sooressi hiyyeessi dhufee bashannanu. Duri namni bashannanuudhaaf biyya alaa deema, Duubaayin deema, Keeniyaa deema yookiin immoo iddoo biraa deema. Amma garuu biyya keenya keessatti wanti hojjetamaa jiru waan ajaa'ibaa fi waan baay'ee nama gammachiisuu fi egeree boriitiif, dargaggeessa boriitiif, genereeshinii bor dhufuuf waan guddaa baay'ee nama gammachiisu argeera jechuudha. Isa jalqabaa irratti daawwiin nuti daawwanne naannoo piroojeektii Shaggariidha. Lammaffaa irratti immoo piroojeektii Inxooxxoo yoo daawwannu gammachuu addaan nu dhagahame jechuudha. Kanaaf gammachuu kanaan wal qabsiisee ibsuun natti ulfaata. Wal gaafataalle turre hooggansa baay'ee waliin waan jirruuf biyyi keenya ladan jijjiiranti sadarkaa kanarra geetti haala jedhu wal gaafataa turre amma achi kana caalaan hin geetti jennee amana. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed piroojeektiiwwan misooma magariisaa Shaggar calqabsiisan keessaa piroojeektiin Tulluu Inxooxxoo irratti hojjetamaa jiru isa tokkodha. Ijaarsi piroojeektii kanaa yeroo ammaa kana saffisaa fi haala gaarii irra kan jiru yoo ta'u, hooggantoonni paartii badhaadhinaa kan naannoo Oromiyaa iddoowwan garagaraatti leenjii paartichaa irra turani as piroojeektiiwwan kanneen magaalaa Finfinnee dhufuudhaan daawwatanii jiru. Piroojeektiin kun ijaaramuun isaa kana dura uummanni Itoophiyaa bashannanaaf iddoowwan garagaraa biyya alaa deemuudhaan kan daawwachaa ture carraa sana hambisuudhaan as biyya keessatti bashannanuun akka danda'amuu fi wanti hojjetamaa jiru kun guddinaa fi badhaadhina Itoophiyaatiif carraa gaarii kan qabu ta'uu ETV Afaan Oromootti himanii jiru. Wanti kun haala kanaan itti fufee wantoota amma calqabne kana galmaan ga'uudhaaf wanti duubatti nu deebisu tokkollee akka hin jirre kan hubachiisu ta'uu isaati. Dhaloota boruutiifis waan addaa kan dabarsaatiin hin deemnu ta'uu keenya nutti agarsiisa jechuudha. Shaggarii waan laalamuu qabu, waan qabatamaadhaan mootummaan keenya maalirra akka jiru sochiin akka biyyaatitti piroojeektoota amma baay'ee gurguddoo ta'an wanti sochiin jiru baay'ee nama gammachiisuu fi qabatamaadhaan waan riiformii badhaadhina keessatti deemaa jiraachuu keenya kana waan qabatamaadhaan laalaa jirru. Hojiileen misooma magariisaa magaalota midhaagina gonfachiisan kunniin magaalota biroo keessattis babal'achuu akka qaban dhaamanii jiru. Konferensiin mata duree mul'ataa fi galmii waliinii milkii tokkummaa uummata Amaaraa itti fufiinsa qabuu fi hunda galeessaaf jedhu magaalaa Baahir Daaritti taa'amaa jira. Konferensiin har'a eegalee guyyoota lamaaf turu kun dhimma uummata Amaaraa irratti waliigaltee irra gahamuu dandeessu jedhamee jira. Konferensii kana gumii hayyoota Amaaraa, mootummaa naannoo Amaaraa, waajjira paartii badhaadhina naannoo Amaaraa, paartii sochii biyyaalessaa Amaaraa, adda mul'ata hawaasummaa Amaaraa fi bakka bu'oota hawaasaa garagaraa Amaaraatu waliin qindeessee jedhameera. Ministeerri muummee itti aanaa Dammaqa Mokonninii fi pirezidaantiin naannichaa Tamasgen Xuruunee dabalatee aangoonni mootummaa biroos konferensii kana irratti hirmaachaa jiru. Garaagarummaa yaadaa karaa dimokiraataa ta'een keessummeessuun tokkummaa uummataa cimsuuf hojjetamuu qabaa jedhan hayyoonnii fi rogeeyyoonni TV Afaan Oromoo waliin turtii taasisan. Ce'umsaa siyaasa biyyattii milkeessuun kan danda'amus marii fi wal dhaga'uudhaan yoo jiraatees jedhanii jiru. Hayyoonni kun Ababaa Gabbisaa dabalataa qindeessiteetti.
Rakkoo siyaasa dinagdee biyyattii mudataa jiru furuudhaaf duudhaalee hawaasa keessa jiran fayyadamuun murteessaa akka ta'e hayyoonni fi rogeeyyoonni miidiyaalee hawaasaa ETV Afaan Oromoo waliin marii taasisan irratti himaniiru. Marii kanarrattis jijjiirama siyaasaa biyyattii keessatti dhufee wal qabatee bu'aawwan argamanii fi gufuuwwan jijjiiramicha mudatan irratti yaadota garaagaraa kaasanii jiru. Jijjiirama yeroo jedhamu namni tokko tokko wanni jiru sun hundumtuu jijjiiramuu qaba. Waan dura arginu arguu hin qabnu. Waan haaraa arguu qabna ka jedhus jira. Lammata immoo warrumti jirus of jijjiiraa ka jedhu jira. Gaafii kanarraa immoo darbu maali ka jijjiiramu? Jijjiirama siyaasaa jennu. Siyaasni maali? Siyaasni yaada. Siyaasni nama miti. So jijjiirama yaadati jechuudha. Qabsoon uummanni Oromoo wanni inni dhabe kun deebi'uutu irra jira jedhee cichee itti qabsaa'ee fi lubbuusaa yookiin maatii isaatti dhabe yookiin kottee isaatti dhabe tokko har'as akkasumatti homaa naannoo sanitti arguu baate rikognaayiz yoo ta'uu baate maalinni waan ta'e itti dhaga'amaa jechaadha. Fudhachuutu isa rakkise. Jarri kun qabsoon an darbe sani tarkaanfii isa aanutti geessu jedhee fudhachuun isa rakkise jechaadha. Kun godhamuutu irra ture. Jalqaba yoo jalqabu ji'oota 3-6 duraa qaamolee qabsoo keessatti hirmaatan hunda waan hirmaachise nutti fakkaatee ture. Namoota alaalaan keessumaayyuu jechuun stakeholder participation kan jennu jira. Qooda fudhattoota hunduma hirmaachisu. Maaliif jijjiirama kana kan fide addawaayii duwwaa miti yookaan immoo dhaabbilee mormitootaa duwwaas miti. Qaamni ittiin hirmaatin hin jiru. Jijjiiramni kun gaafa dhufu immoo gara ittaanutti ceena eega jedhamee gara ittaanu sanitti ce'uuf qaamumti duraan aangorra jiru sun duwwaan fuudhee deemuun irra hin turre. Gaaffiin ijoo uummataa gara qabsoo kanaatti gara warraaqsa kanaatti isa galchee inni tokko dhimma lafaati. Dhimma lafa Oromoo. Lafti koo saamamaa jira. Lafa kiyya irratti abbaa lafaa ta'uu dadhabeen jira jedheeti kan harka wal qaxxaamursee ibidda jala dhaabatee mootummaadhaan lolaa ture jechaadha. Isa kanarratti erga jijjiiramni dhufeen booda warri dura barcuma qabatanii lafa Oromoo saamaa turan duubatti deebi'aniiru jedhamee dubbatameen booda warri dhufee lafa Oromoo bulchuudhaaf imaamata akkamii baafatee of harkaa qaba. Jijjiiramni nu barbaannu kana asii kaanee achi geenya. Hanceenu kun gufuu kana jennee odoo walii gallee raanne har'a jechuun qabnu ture. San irratti waan waliin gallee fi kana akkamitti ilaalleet san booda wanna ima fakkeenyaaf walaabuun tarreessisan namni kanatti waliin galle hin jiru. Kun hundi hin jijjiiramne jedha walaabuun. Sirriidhaan jijjiiramne maaliif hin jijjiiramini dhagaafii guddaan garuu. Hin jijjiiramne himuu yookiin immoo qaama santu jijjiiruu qaba santu jijjiiruu qaba jechuun sun dogoggora. Rakkoo jijjiiramicha mudatu furuudhaafis mariin murteessaadha jedhanii. We should have had like a very good dialogue system at least akka Oromooti. Maaliif akka Oromooti jedhaniidha. Oromoon duudhaan Oromoon qabu keessa inni guddaan duudhaa wal mari'achuuti. Sirna gadaa bee the backbone of Gada kana marii dialogue deliberation. Warri kun warri fedhii dhuunfaatiif fiigan warri fedhii gartuutiif fiigan akkuma jiran ta'ee warra uummataaf quuqaman hundumti gadi taa'anii galma isa dhumaa galma wal lama taasisu. Galma tokko kaa'achuu isarratti hojjechuu barbaachisaadha. So wal dhaga'uudhaaf qophaa'uu danda'uutu irra jiru. Hundumtiyyuu. Irra caalammoo warri ulee harkaa qabu dhaga'uu danda'uutu irra jira jechaadha. Hayyoonni fi rogeeyyoonni marii kanarratti hirmaatan kunneen garaagarummaa yaadaa karaa dimokiraataa ta'een keessummeessuun aadaa baratamuu qabaatu ta'uu ni eeru. Bakka kaampeenii jalqabanitti wal arrabsuu, wal xiqqeessuu, waan laga yookiin moo'itii yookiin gosatti nama deddeebisu kun immoo mul'ataa jiran sun gaarii miti. Yaanni bilisaan uummata jidduu warraaquu danda'u qaba. Rakkina jiru saniyyuu akkanattan hira akkanattan fura oggaa jettu jaalala cufayyuu uummata irraa yookiin tasgabbeessitee uummata gurmeeffachuu danda'a jechaadha. So wal arrabsuu bira odoon dhaqee waan baay'ee gochuun hin danda'ama. Rakkinni lakkaamee hin dhumu. Dirree siyaasaa bal'isuu fi tokkummaa uummata Oromoo cimsuun filannoo biyyattiin fuula duraatti raawwachuuf jettuuf nagaan akka xumuramu bu'uuras jedhanii. Vaayirasii koronaa ittisuuf hawaasni dursee of eeggannoo isarraa eegamu raawwachuu akka qabu Inistiitiin Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaa hubachiise. Dhimmicha ilaalchisuun inistiitichi har'aa ibsa kenneera. Daayirektarri Inistiitii Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaa Dr. Ebbaa Baate hanga ammaatti vaayirasichi Itoophiyaa keessatti akka hin mul'anne dubbataniiru.
Haa ta'u malee dursanii of eeggannoo gochuun barbaachisaadha jedhan. Kanaanis hawaasichi qulqullina dhuunfaa eeggachuu akka qabu hubachiisaniiru. Dhukkubichi biyyattii yoo seene to'achuudhaaf wiirtulee wal'aansaa qopheessuun meeshaaleenis guutamaa akka jiran dubbataniiru. Yeroo ammaa namoonni 5 mallattoo isaan irratti mul'ate irraa ka'uun wiirtuu tursiisaaf qophaa'e keessatti hordofamaa jiraachuu isaaniis beeksaniiru. Itoophiyaa keessatti hojiirra oolmaa kabajaa mirga namoomaa sadarkaa gadi aanaa irra jiru fooyyessuuf qaamolee garaagaraa waliin hojjechaa jiraachuusaa koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa beekseera. Koomishinichi qabiinsa mirga namoomaa Itoophiyaa ilaalchisee rakkoolee daa'immanii fi dubartoota irra gahan ilaalchisuudhaan dhaabbilee mirga namoomaa irratti hojjetan waliin mari'atee jira. Dabalata oduu kanaatiif Teediroos Tolaa. Mirgoota namoomaa keessumaa mirgoota dubartootaa fi daa'immanii sirnaan kabachiisuuf mootummaanii fi qooda fudhattoonni martuu kan duraanii caala qindoominaan hojjechuu qabu jedhameera. Koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaas qindoomina hojii qabiinsa mirga namoomaa dubartootaa fi daa'immanii biyyattii ilaalchisuun waldaalee siivilii waliin mari'ateera. Kanaafis qindoominaa fi gurmaa'insa jiru fooyyessuun galma barbaadamu bira gahuun akka danda'amus ibsameera. Keessumaa qabiinsa mirga namoomaa irratti dhimmoota rakkoo ta'an qolachuufis hawaasni martuu kutannoon hojjechuu akka qabanis ibsameera. የተወሰነ ስምምነት አድርገው የሚሰሩም ብሔራዊ የሰብአዊ መብት ተቋማቶች አሉ። dhaabbileewwan waliigaltee fi qajeelfamoota murtaa'an kabajanii sadarkaa biyyattiitti mirgoota namoomaa kabachiisuuf hojjetan jiru. Haa ta'uti hojiin kun kan milkaa'u yoo mootummaanii fi qaamonni hundinuu qindoominaan galma tokkoof hojjannedha. Suni ammoo faayidaa fi mirgoota daa'immanii fi dubartootaa gara maraan kabachiisudha. Kabaja mirga namoomaa daa'immanii fi dubartootaa akkasuma hirmaannaa hawaas diinagdee jarri qaban fooyyessuuf koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa bifa haarawaan gurmaa'ee dhaabbilee siivilii waliin akka qindoominaan hojjetu koomishinarri olaanaan koomishinichaa ዶክተር ዳንኤል በቀለ himan. ተሳትፏቸው በጣም ዝቅተኛ ስለሆነ በጾታዊ ጥቃትም ሴቶች የተጋለጡ መሆናቸው hirmaannaan dubartootni roga maraan qaban gadi aanaa waan ta'eef akkasumas ammallee miidhaan daa'imman irra gahaa jiru waan hin dhaabbanneef waldaalee siivikii kana to'achuuf hojjetan waliin qindoomne hojjechuuf caaseffama hojii waliin hojjechiisuu danda'u uumuufi የተቀናጀ ስራ ለመስራት የሚያስችለን አንድ አይነት መዋቅር ለመፈለግ ነው እየተመካከርን ያለነው። Waldaalee hawaasaa bifa bittinnaa'een mirgoota namoomaa irratti hojjetanis walitti gurmeessuun bu'aa itti fufiinsaaf akka hojjetamus koomishinarichi ዶክተር ዳንኤል በቀለ ibsan. ዘላቂ በሆነ አይነት መንገድ እንዴት ነው ስራችንን አቀናጅተን ልንሰራ የምንችለው የሚለው ላይ haala kamiin hojii keenya itti fufiinsan hojjenna kan jedhuuf amma haala mijataatu jira. Jijjiiramni yookaan fooyya'insi mirga namoomaa biyyattii sadarkaa barbaadamu bira gahamuu baatus carraa gaariin uumameera. Dhaabbilee siivilii biratti kutannoon mul'ataa jira. Haa ta'uti akka mootummaattis gurmaa'insa jaarmayaalee hojii seektarichaa fooyyessuu qabna. ከኮሚሽኑ ጋር ለመተባበር በተሰባሰቡ ሲቪል ማህበረሰብ ድርጅቶችም ፈቃደኛነትም ቁርጠኝነትም አለ ብዬ አምናለሁኝ። ምቹ ሁኔታም ተፈጥሯል። miidhaa daa'immanii fi dubartoota irra ga'u xiqqeessuun faayidaa isaanii guddisuufis koomishinichi sanada waliigaltee hojii dhaabbilee siivilii mirgoota namoomaa irratti hojjetan waliinis mari'achaa jira. Galteewwan fooyya'insaa hanqina labsiin mirgoota namoomaa Itoophiyaa qabu guutuuf gargaaranis dhiyaatanii qooda fudhattoota waliin erga irratti mari'atameen booda hojii gara fuulduraatiif ni qophaa'a jedhameera. Mariin koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa qopheesse kuni xumura isaa irratti koreewwan dhimmoota garaagaraa irratti koomishinicha waliin hojjetus ni moggaasa jedhamee eegama. Rakkoo galmeessaa ragaalee bu'uuraa waliin wal qabatee akka biyyaatti mul'atan furuudhaaf bifa haaraatiin qorannoon kan gaggeeffamu akka ta'e ibsameera. Qorannoon galmeessaa ragaalee bu'uuraa irratti xiyyeeffate guutuu biyyattiitti ji'a dhufurraa eegalee waan raawwatamuuf uummanni akka tumsu gaafatameera. Amma beektashoome dabalatasaa qindeessiteetti. Rakkoo galmeessa ragaalee bu'uuraa waliin wal qabatee mul'ate adda baasuu fi lammiileen biyyattii tajaajila gitaasee damee kamiraayyuu akka argataniif hojiin qorannoo gaggeeffamaa jiraachuu ejensiin galmeessa ragaalee bu'uuraa biyyaalessaa beeksise. Ejensichi qorannoo gaggeessu kanarratti koree hundaa'ee waliin marii marsaa lammaffaa gaggeesseera. Marii kanarratti waraqaan adeemsa qorannoo kanaa beeksisuu hirmaattotaaf dhiyaachuun yaadni irratti ka'ee jira. Marii kana booda yaada waltajjicharraa ka'etti dabaluudhaan qorannoon kun kan adeemsifamu ta'u daayirektarri ittaanaan ejensi Sicha obbo Firaa'ol Xaafaa kan dubbatan. Janjaan darbeef kanaaf sirna qophii keessa turre. Kana keessatti eenyu wajjin hojjannaa risoorsii fiduu qabnaa mallaqa teeknikalii tiimiin kan hojjetu immoo biildi ta'uu qaba beekumsas qaamni mootummaa kana hojjetus aweer ta'uu qaba hawaasni illee sadarkaa yaada kana
deeggaruu danda'uun hubannoo argachuu qabu. Kanniin xumurree amma tiimii akka waliigalaatti akka biyyaatti garee akka federaalaatti garee kana hoogganu hundeessinee jira. Gareen sun international gorsoota idil addunyaa fi kan biyyoolessaa jira. Sadarkaa naannootti immoo konsaltaantota gorsitoota dhimma kana koordineet godhamtu jira. Kanaaf torbee lamaan itti aanu kana keessa eegalee hojiin kun ni eegala. Almost sagantaa qophii xumurree jira jechuudha. Qorannoon kun ji'oota 6 keessatti kan xumuramu yommuu ta'u erga xumurame boodas tarsiimoon galmeessa kana giddu galeeffate akka biyyaatti inni qophaa'as jedhan obbo Firoon. Amma kan nu hafu xumura. Egaa qophiin yoo qorannoon kun baatii 6 itti aanu kana keessatti xumurame A to Z yoo xumurame dhumarratti strategic plan develop godhamuu qaba. Deetaan kun dhufee asmantii kana booda strategiin ni bocama. Strategiin sun galtee qaama dhimmi ilaaluu wajjin erga gorfamee erga comment ta'ee booda akka biyyaatitti strategic planiin garagaraa sanirraa drive ta'a jechuudha. Sarraa bocamee ba'a jechuudha. Koreen kun qooda fudhattoota hedduu kan of keessaa qabu yoo ta'u naannoleen ijoodhaan as keessatti gahee isaanii bahatu jedhamee jira. Kan naannoo Oromiyaattis qorannoo kana deeggaruudhaaf qophii ta'uun kan nutti himan daayirektarri galmeessa ragaalee bu'uuraa naannoo Oromiyaa obbo Abdallaa Ogatee qorannoon kun bu'aa waliigalaa akka biyyaatti qabuun cinaattis rakkoo akka naannootti nu mudatanis ni fura jennee abdanna jedhan. Qorannaan kun akka waliigalaatti geggeeffame yoo jedhee kallattii kaa'uufillee pilaanii istiraatejii pilaanii qopheeffachuufillee hojmaata fooyya'uu qabus fooyyessuudhaaf qorannaan kun akka waliigalaatti nu qarqaara waan jedhu amantaa qabna. Galmeessi ragaalee bu'uuraa sochii mootummaan biyyattii taasisu hundaaf bu'uura ta'uun hubatame hawaasni isaa ta'an qaamoleen dhimmamtootaa dhimma kanaa xiyyeeffannoo keessa galchuun deeggarsa qorannoo keenyaaf nu taasisuu qabani jedhan daayirektarri taanaan dhaabbatichaa obbo Firaa'ol Xaafaa. Egaa uummataanii sirni ragaa bu'uura uummataa lammii ammayyaa'e ijaaruu keessatti baay'ee barbaachisaadha. Lammiin ammayyaa'e tokkoffaa mootummaan lammii hoogganu guyya guyyaadhaan istaatasiisaa beekuu qaba. Nama meeqa dhalate guyyaa guyyaan, nama meeqatu sirna cidhaa gaggeesse, nama meeqatu guddifachaa argate, nama meeqatu waliike. Hanga dhumaatitti immoo nama meeqatu du'e maaliidhaan du'e kan jedhu san ragaa san qabachuu qaba. Kuni sosaayitii ammayyoome ijaaruu keessatti shoora olaanaa taphata. Kanaaf lammiin keenya hawaasni keenya kanarratti hubannoo gahaa argatee sirna diriirsuudhaaf hojjetamaa jiru kana keessatti deeggarsa malu hunda akka godhu argaa dabarsuun barbaada. Qorannoo kanaaf koree akka biyyaatti hundaa'een cinaatti dhaabbileen idil addunyaa kan akka UNICEF fi dhaabbileen garaagaraas waliin ta'uun qoranicha fiixaan baasuuf hojjetamas jedhamee jira. Ijaarsi hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa hanga xumuramutti ni tumsina jedhan jiraattonni godina Wallagga Bahaa. Gabaasa waajjirri dhimmoota kominikeeshinii godina Wallagga Bahaa nuuf ergee akka nutti dhiyaata. Mootummaan Ijiptii fi Ameerikaa wanti isaan deemsaa jiranii waan seeraa alaadha. Sabaaf sablammiin biyya kana keessa jiru dhaabbileen adda addaa biyya kana keessa socho'u tokko ta'ee dhimma kana irratti garaagarummaa isaa achi gatee tokko ta'ee dhimma kana galmaan ga'uu qabnaa kan jedhuun qaban jedhu. Hidha laga Abbayyaa kan keenya qabeenya keenyaan humna keenyaan kan keenyarraa kan itti fayyadamaa jiruu fi ofii keenya kan hojjechaa jiru. Mootummaan Ameerikaa yaadannii dhiyeessaa jiruu fi yaadannii dhiyeesse akka kootti fudhatama qaba jedhee yaadu. Sababiin isaa qabeenya keenyatti ofii fayyadamnaa maallaqa keenyaan ofii keenyaan beekumsa keenyaan dandeettii keenyaan waan hojjechaa jiruu fi sababiin isaa kan kootedheen maallaqa kootiin humna kootiin jedhee wanta mootummaan Itoophiyaa nu hirmaachisee ofii keenya hojjechaa jirru giddu galuunsaa ani gaarii natti hin fakkaatu. Ijaarsa kana xumursiisuudhaaf akkuma kanaan dura jammarree boondii bituun isa ta'uu humna keenya lammachitti deemuun isa ta'uu waan barbaachisaa ta'e waan mootummaan keenya nu gaafatu waan inni karoorse hundaa galmaan ga'uudhaaf kan akka qotisee duuba hin deebinu kan jedhu qaban. Parsantaan manni irra ga'e xumursiisuudhaaf immoo uummata keenyarraas daldalaa keenyarraas dargaggoo keenyarraa beekaa keenyarraa uummata keenya uummata Itoophiyaa ta'e hundarraayyuu hojii guddaatu eegama jechuudha. Kanarraa ka'ee amma marsaa jalqabaa boondii kaffallellee amma namni fudhataa jira jechuudha. Dhala isaallee fudhatee itti fayyadamaa jira. Kanammoo xumursiisuudhaa fi dhalataan Itoophiyaa lammii Itoophiyaa ta'e kamiyyuu namni dura dhaabbatu hin jiru akka koottis an fedhii guutuu amma gaafa xumuramutti duukaa jiraachuu koo eenyuun mirkaneessuun barbaada jechuudha. Kun kan koo waan ta'eef. Hawaasni beekumsa qabuun maallaqa qabuun qabeenya qabuun tumsa gochuu qaba. Anis immoo akka nama tokkotti waan irraa eegamu beekumsa koos horii koos qabeenyaa koos yeroo koos sanaaf tumsa godhee akka ni xumuramu.
Qulqullinni mooraa hospitaala rifaraalaa fi barsiisummaa asallaa fooyya'aa dhufuusaa qaamoleen hawaasaa garaagaraa hospitaalicha daawwatan himan. Hospitaalichi giddugala yaala daa'immanii fi haadholee tibbana ijaarseef meeshaalee yaalaa dhaabbata tola ooltummaa Swiidin irraa argachuusaa beeksisee jira. Nuuro Amaanoo. Yuunivarsiitii Arsiitti hospitaala referaalaa fi barsiisummaa asallaa bara 1964 akka lakkoofsa Itoophiyaatti uummata godina Arsii fi naannoo isheef tajaajila kennuu kan eegale. Hospitaalli kun umrii dheeraa lakkoofsisuu isaa irraa kan ka'e yeroo dheeraaf rakkoo qulqullinaa cimaa keessa ture. Guyyaa asiin dura miidhamaa dhibamaa nama dhibame yaaluu dhiisee mataan isaatu ka dhibamee ka yaalan ta'eetiin mul'atee duraanii. Namni dhibee fayyuu fi odeon dhumne dhibee kattabachuuf yookaan katabachuuf dhufa. Qufaan galaa, dhibeen galaa, namni asmii dhibamu. Asitti du'a gahee reeffa fuudhanii galaanii. Ajaan isaan kadeessisuu, ijaallaalchi isaa nama jibbisiisaa, manni dubartiin itti deettuu fi manni operaashinii itti godhani mana labuudheessani. Mana namni yaada qabu ijumaanuu ilaaluu jibbee biraa dheessu. Haa ta'uutii waggoottan lamaan darban hojii teekinooloojiin deeggaramuun hospitaalicha keessatti hojjetameen mooraa hospitaalichaa guutumaan guututti jijjiiruun danda'ameera. Amma guyyaadhaa yoo do'annaaf nu waamanii laallu manni illee lafti illee isanitti ta'uu jirti. Akka waan haaraa fidanii as godhaniititti lafti illee magariifni isaa gibbii keessa yoo laallu bareedee dhiphiin qabu. Hospitaala asallaa duruu beekna har'a gani keechumaa ta'an. Oduma magaala kana jirruuti bareedummaa isaa kana akkanatti akka misoomni ilaallee turreeyyu hospitaala kana bakkee sadii arginu kana argineerra yuunivarsiitii Arsii argineerra kan dakaasan illee ilaalleerra meeshaalee yookaan immoo mana yaalaatiif tajaajila kennan Swiidin mootummaa Swiidin irraa kan dhufan isa sanillee ilaallee baay'ee gammanna. Hospitaalli Rifaraalaa fi barsiisummaa asallaa tajaajila haadholii fi daa'immaniif kennu mijataa taasisuuf yeroo ammaa kana gamoo yaalli daa'immanii fi haadholii qofa irratti laatamu ijaarsisuun xumureera. Kutaa kanaafis meeshaalee yaalaa barbaachisan dhaabbata tola ooltummaa biyya Swiidin kaantirii biriij jedhamu waliin ta'uun guutuun danda'ameera. Risoorsii mootummaan nu ramadaa'eera garuu gahaa miti. Maaliif ijaarsa irra jirra? Maallaqa hedduu mootummaan baasee ijaarsa kan ijaaraa'eera babal'isuudhaaf. Fakkeenyaaf hospitaala gamatti siree 100 qabu kan haadholii fi kan ijoollee hojjetanidha. Kana keessa immoo ammas mootummaan qarshii dabalataan ijaarsa odoo gaggeessinu kan kana dhiifnee deeggarsa biyya alaatti deemne Human Bridge konteenara 10 kenne. Inni kun rakkina silaa qarshiidhaan illee ta'u hiikuu hin dandeenye si'aadhaan hospitaala keenya baay'ee isaa jijjiirreerra meeshaa achi keessa jiran kana nama kaase kana. Sirni awwaalcha addee Natsaannat Asfaw magaalaa Maqaleetti raawwatame. Addee Natsaannat guraandhala 30 bara 2012tti umurii isaanii waggaa 75tti du'aan addunyaa kanarraa boqochuun isaanii inni yaadatama. Addee Natsaannat hojii gaazexeessummaan hojjechaa kan turan yommuu ta'u boodarra immoo mana maree bakka bu'oota uummataatti itti waamamtuu mootummaa ta'uun tajaajilaniiru. Kana malees ministeera deetaa ministeera beeksisaa akkasumas Daayirektara tasgabbii fi nageenyaa IGAD ta'uun tajaajilaniiru. Sirna awwaalcha addee Natsaannat Asfaw magaalaa Maqaleetti raawwatame kanarratti hooggantoonni olaanoo mootummaa fi jiraattonni magaalaa Maqalee argamaniiru. Sirni awwaalcha Komishinar Befiqaaduu Toleeraa bakka firoottanii fi hiriyoonni isaanii argamanitti iddoo awwaalchaa hordoftoota amantaa Pirootestaantii Wiingeet Phexros wa Phaawulositti raawwateera. Komishinar Befiqaaduu Toleeraa bara hojii isaanii keessatti nama amantummaa fi haqummaan dadhabee osoo hin jedhin biyya isaanii tajaajilaa kan turan jedhan hiriyoonnii fi firoottan isaanii. Abdul Naasir Jamaal dabalatasaa qindeesseera. Komishinar Befiqaaduu Toleeraa abbaa isaanii Toleeraa Dhugumaa haadha isaanii Abdannee Iddeessaa irraa godina Horroo Guduruu Aanaa Horrootti bara 1946 dhalatan. Komishinar Befiqaaduu ilma maatii qotee bulaa yoo ta'u yeroo umriin isaa barnootaaf qaqqabu mana barumsa sadarkaa tokkoffaa Shaambuut mana barumsa sadarkaa lammaffaa ammoo Naqamtetti hordofuun qabxii galmeessaniin bara 1966 yuunivarsiitii Finfinnee seenaniiru. Akkuma yuunivarsiitii seenanii barnoota hordofuu eegalaniin waamicha mootummaa yeroo sana barattootaa fi barsiisotaaf taasiseen duula guddina hawaasaa fi hojii irratti bobba'uun hawaasa kutaa Harargee buufata Dawwaallee jedhamutti barsiisaa turaniiru.
Komishiinar Bafiqaaduu Toleeraa barnoota isaanii addaan kutan deebi'anii barachuu yoo eegalan rakkoo tasgabbii dhabuu biyyattii mudateef ammas deebi'anii barnoota isaanii addaan kutanii biyyattii ogummaa poolisiitiin tajaajilaa turaniiru. Komishiinar Bafiqaaduu Toleeraa barnoota isaanii addaan kutanitti deebi'anii hordofuun bara 1981 digirii jalqabaatiin seeraa yuunivarsiitii Finfinnee irraa bara 1997 yuunivarsiitii biyya Neezerlaand Amsterdam irraa seeraan digirii lammaffaa fudhataniiru. Komishiinar Bafiqaaduu Toleeraa qajeelcha poolisii biyyattiitti ramadamuun hojii ogummaa fi leenjii poolisummaa, barsiisummaa, shaambalummaa hanga qondaala hooggansa olaanaatti biyya isaanii tajaajilaniiru. Komishiinar Bafiqaaduu Toleeraa ji'oottan lamaan darbanii as dhibamanii yaalarra osoo jiranii dhibeen itti cimuudhaan gurraandhala 29 bara 2012 umrii isaanii waggaa 66tti du'aan addunyaa kanarraa boqotan. Komishiinar Bafiqaaduu Toleeraa abbaa ijoollee dhiira lamaa fi dubara takkaati. Komishiinar Bafiqaaduu Toleeraa bara hojii isaanii keessatti nama aantummaa fi haqummaan biyya isaanii dadhabe nuffi osoo hin jenne tajaajilaa ture jedhan hiriyoonnii fi firoottan isaa. Hundumaafuu anaaf bichaa miti hunda keenyaafuu qajeelchi inni nuu kennu, gorsaan inni nuu kennu karaa seeratiin, karaa moyaa poolisiitiin waan hundarrattuu Fiqaaduun nama cimaadha. Nama cimaa kan godhu maal sitti fakkaata? Nama hojii jaallatudha. Xinnaadhaaf guddaa jedhee nama gargar baasu miti. Hundumtuu wal qixxeedha isaafi. Rakkoon qaba jettee jooniyyaadhaan fudhadhuuti rakkoo kee Fiqaaduutti dhiyeeffadhu. Fiqaaduun qililli weeraateetti poostaatti sii kenna rakkoo kee solvisii gochuudhaaf Fiqaaduu yeroo hundaa qophaa'aadha. Jechuun kennaa akkasii qaba Fiqaaduun. Obboleessaa, gorsaadha, gaachana Fiqaaduun dhugaa dubbachuudhaaf. Innaa yeroo wajjin hojjenne keessatti yeroo hundaa hojiirra dabarreeyaati dhimma mataa kootii dhimma faamilii kootii yoo ta'e illee Fiqaaduudhaaf haati manaa koo Fiqaaduudhaaf bilbilti rakkoo akkasii qabna ollaadhaa wajjin maal jennu Fiqaaduu giddii qabata solvii goonaa yeroo hundaa. Communication isaa baay'ee haayidha. Very highly connected. Innaa yoo rakkina qaban eenyu isaan kan keenya dhiisiitii kan ormaayyuu nuuf fira Fiqaaduun. Aantummaa haqummaa fi jaalala biyyaaf inni qabu kanarraas dhaloonni har'aa barachuu qaba jedhan. Qulqullummaadhaan jalqabee namni qulqullummaan hojii raawwata waggaa 30 naannoo hojjetee raate hamma harkisaa qulqulluu ta'ee booda danda'a baay'ee rakkoodha. Fiqaaduu irraa garuu kana bara dhaloonni amma miilla lamaan dhaabbachuu ofitti amanuu waaqa ofitti amanuu biyyatti amanuu ofitti amanuu kana bara Fiqaaduu irraa yeroo hundaa immoo baruudhaaf immoo qophaa'uu barachuu. Isarraa ani baay'een barnoota isaarraa fudhadhee waan guddaadha. Wanni guddaan maal? Higgiin mangistiin baase kun seeratti akkasuma seeratti gadis qabu irra ol dabarsuus hin beeku Fiqaaduun. Ani isarraa akka higgiin dubbisu san higgii san dubbisee seera qajeelchuudha. Waan higgiin jedhee san bira darbinee higgii asiif achi dabsinee hojjechuu hin beeku Fiqaaduun. Ani isarraan baradhe waan kana. Sirni awwaalcha Komishiinar Bafiqaaduu Toleeraa bakka awwaalcha hordoftoota amantaa Pirotestaantii Pheexroos wa Phaawulositti guyyaa har'aa raawwateera. Daawwataa kan jirtan televezyiinii Itoophiyaatti gara oduu biyya